Nagaan nagaarraa caaluu nagaan Waaqayyoo waaqa jiraataa bakkaaf kallattii iddoo isin jirtan hunduma keessatti dabalee daddabalee isiniidhaaf haa baay'atu. Hordoftoota qiddoo YouTube jalatti kan argamtan argamuuf kan jirtan subscribe, like, comment naan gootanii nan jajjabeessitanii Oromoo qaaliiwwan animee miliqee miliqee madaamii miliqee miliqee viidiyoo hojjedha. Isa biraan WiFi hin qabu jedhee isinitti hin himne lakkii lakkii cubbuudha cubbuudha. Tap tap godhaa itti bu'aa isiniin jechaa. Kan hin jedhu Beesaa fi makiini markiini gargar ba'anii ayii shamarran keenya mee jechuudha kan ishii jaalatu dhiistee kan ishii hin jaalanne faana mee cinqii ishii nyaatti booda kanadha jechuudha kan boocha shamarranii ta'u jechuudha. Inni kana dura maal jedhee waan baay'ee waliin dabarsineerra Beezaa wajjiniidhaanii isaa calli jedhee dhiifamu miti kan keenya waan baay'eetu jira. Jechaa ture, dubbachaa ture. Akkasumas immoo guyyaan har'aa guyyaa addaati anaaf jedheetu guyyaa ajaa'ibaa tokko qopheessee akkasuma qalabatii akkasumallee birrii mormaallee bitee fi sanaa booddee edda morma ishiitti kaa'ee booddee qalabatii qubaa gaafa kaa'uudhaaf jedhutti lakkii. Hin ta'u sin jaaladha gaafa inni jedhuun lakki jette jechuudha. Ee inni nan taane lakki jette jechuudha. Morma ishiirraa baaftee kaa'attee jechuudha. Sanarraadhaan kan ka'es hiriyoonni isaas wal agarsiisuu yaalaniiru wal dhaggeeffachuu hin dandeenye jechuudha. Achitti nagattee deemteedhe. Dhiirri immoo beektu sin jaalata taanaan, iddoo siniif qaba taanaan, lafa siniif qaba taanaan, onneensaa siniif banamaadha taanaan, waan tokko sinirraa dhabeera taanaan abadan of duuban deebi'u. Of duuban deebi'u jechuudha. Akka shamarranii miti dhiirri. Shamarran hin gaabbitii. Osoon akkas ta'uu baadheeyyuu, osoon akkas gochuu baadheeyyuu jetti jechuudha. Dhiirri garuu waan godhutti hin gaabbu. Kanaaf egaa makkiini markiini maqaa mucaa sanaa naaf hin galu. Shamarree biraa kan waliidhaan baranne, kan waliidhaan guddanne, wal reebaa kan turre, suurota adda addaa kan ka'aa turre wajjiniidhaan wal arguudhaaf jirra guyyaa har'aa jedhee viidiyoo wayii hojjeteera jechuudha. Kaleessa ta'uun beeku garuu an har'aan argee jechuudha. Na waan baay'een obsee, waan baay'een obsee, waan baay'eedha baadhee baadheen dadhabee humna ollatti ta'ee xiqqoo sa'aatii kenniif, xiqqoo yeroo kenniif, hiriyummaadhaan turaa suuta suuta keessaa gara jaalalaatti, gara jireenyaatti dhufuu dandeessu jettu hordoftoonni garuu hin ta'u jedhe jechuudha. Ishiinis waan baay'ee guyyaa qalabati sana waan baay'ee ibsaafi turte mee waan baay'ee dubbachaa turte kan akka keetii argachuun nama akka keetii jettee waan baay'ee dubbachaafi turte jechuudha. Na yeroo dhuma gubbaa irra ta'u yeroo harkaa kufu baay'ee nama wanni ta'a jechuudha. Garuu jechuudha makiinis asirratti osoo jechuun qalabata otoo hin qopheessiniifiin dura osoo waa'ee jaalalaatti kaaste garuu waan baay'ee haasofne irraa viidiyoodhaan ala jettee dubbatteetta garuu sin jaaladha akkasidha otoo jettee duratti dubbattee qalabatii dhiyeessitee fi gaariidha yaada isa biraan immoo ishiin immoo eshi siif hin jedhu waan inni eshi siif hin jennee nan qaba jettee diddee haa ta'uyyuu malee waan biraa qabdi icciitii kana gargar baaftee kan natti hin himne akkamitti na wajjiniin deema deemuu hin danda'u jedhee dubbachaa ture jechuudha. Inna namni tokko hiriyoonni koosii karaa ishees ta'ee karaa koosii kanaa booddee wajjiniin araaramii walitti deebi'aa jettanii waan akkasii akkanatti hin kaasne anis jireenya mataa kootii jiraachuu hin danda'a. Akkasumas immoo wanta kaleessa dabarsine waan baay'ee yoo ta'e iyyuu dagachuun irraanfatamuun hin danda'ama. Namni suni inni irraanfata taanaan ani waan inni hin irraanfanneef hin qabu. Garuu immoo yeroo tokko tokko immoo gara laafummaa koo baay'een ofirraa jibba. Gara laafummaa kootti baay'een saalfadhasi. Gowwaa na fakkeessa gara laafummaan koo na jibbisiisaa jira jedhe jechuudha. Haa ta'uyyuu malee mucittii sana faana qinneedhaan faayadhaan jechuudha. Garuu jechuudha shaamarreen buttaa jira jechuudha. Baay'ee babbareeddu baay'ee babbareeddu laayikii qabdu jechuudha. Simboo qabdu baay'ee namatti toltu jechuudha. Garuu immoo asirratti immoo kan sin balleessitanii ilma dhiiraa kabaltu. Ilma dhiiraa kabaltu jechuudha. Maa jechuudha inni isinii ilma dhiiraa kabaltan? Safuudha koo, aadaa keessa hin jiru. Ilmi dhiiraa kabalamuu hin qabu. Amma barbaade si haa miidhu, waan barbaade si haa godhu jechuun tasgabbaa'uu qabdu malee, iddoo hunduma viidiyoon keessan jechuudha, namoonni walitti hanqanaabbaranii yeroo isaan itti kolfan ashaangullitiidhaan goetu bakka muluun isaanii shamarree buttaa jira chaatti godhanii biraa xaa jedhu, chaatti godhanii biraa xaa jedhu, chaatti godhanii biraa xaa jedhu. Maali dhugaa indee kaballaan okkoo adoodee ilmi dhiiraa adoodan dhugaa rabbii harararara hin ulfaata isiniin jechuun jaaladha. Makiniyyuu gurri koo hirkifata barbaada, hirkifata barbaada, humtuu natti namne jedhe jechuudha. Akkatti ishiin dhoofte sagalee qaba dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Gootummaa miti. Ilmi dhiiraa jechuudha kabajni isaa akka tuqamu hin barbaadu dhugaa dubbachuuf jechuudha. Indee shamarreen tokko tokko an amma tokko kabajni koo tuqameera ta'e, eenyummaan koo tuqameera ta'e, dhugaa natti hin tolu jechuudha maaliif. Kanaaf hin rukutiin asiniin jechuun jaaladha. Ishiinis immoo har'a jechuudha. Inni fidatee dhufee naa eegu godheenanii yaadaa turanii, ammam iddoo akkanaa qabu, ammam lafa akkanaa qabu baruun barbaadeen ture. Inni garuu kan waliin guddates ta'uu danda'a, maalis akka ta'e hin beekanii fidatee dhufe jettee jechuudha. Ishiinis immoo waxaxee wayii fidattee dhufte jechuudha. Dibbirri kan jedhe wayii, dibbirri kan jedhe. Akkasa kanaayyuu hin kolfu inni kun akkoo washeeqaa deema dhugaa dubbachuudhaaf. Inni ilkaan walitti hin jedhu. Ayii maal godhu isin hin galtu dubbiin shamarran keenya, shamarran isin hin galtu. Shamarran habashaatiin sirumayyuu kan ishii jaalatuu fi kan ishii hin jaalanne adda baaftee hin beektu. Ganaa isa ishii jaalatu, jalqaba irrattis dubbadhe, isa ishii jaalatu dhiiftee isa ishii hin jaalanne faana guutuutututut jettee jechuudha. Ende bilxoomuu qabda koo shamarree. Ila ofii keetii isa jaalatte faanaan kaatiin hidhi bonnee kee hidhi, dhugaan siin jedha. Yoo akka carraa ta'ellee atillee ilma wayiillee jaalattee yookiin immoo dargaggeessa wayiillee otoo inni sin jaalatiin jaalattee yoo jiraatteetta ta'e, ila guduunfi, seeraan guduunfiitii hidhi, irra deddeebi'iiti. Maaliifi ati jaalatteetta taanaan, gaafatteetta taanaan, otoo inni sin jaalatiin jechuudha. Boru gadi jedhee kan gugguufu si'i jechuudha. Akka nama sagadaaf gugguufu yookiin immoo kadhataaf gugguufu kan gugguufu si'i jechuudha. Akkas jettee ittiin siqin anasiin jedhe. Bakka shamarree yoo gaafatamte tolti. Yoo gaafatte hin toltu. Amma isheen isa gottottee fiddee jechuudha. Mucaa sana gottottee fiddee nama waan hundumaa na wajjin hin dabarsedha. Eenyu jedha? Beeksisa sana jedha. Nama waan hundumaa na wajjin dabarsedha. Yeroo gaddaa kooti, yeroo gammachuu kooti jettee jechuudha. Naa mucaan dibbirri kan jedhe wayi beekeeyyuu juusii namatti hin qabu. Kana badame. Beekeeyyuu juusii namatti hin qabuun jedhe. Inni juusii immoo juusii kan ittiin obaasamu suni kan keessa jiru kan nama obaasuu hin dandeenye. Mee kuni biddeen kutee xaqallalee namatti nama gurshamu. Wayyoo, kan kolfan nama nan qatu jedhanii, yaa waaqa koo, nan kolfa waan godhaaneeti. Nan boo'aa garuu hin boo'u. Manni maadaamiyyuu na boochiste, jireenyu na boochiste, an na boochiste. Jireenyi kun akkatti muka gogaa na fakkeessite, na fakkeessite. Midhaan naan nyaatamu, keessi koo hin barbaada. Anumsa icciitii koo himadhame hordoftoota koo kanatti. Keessi koo na barbaada, garuu nyaanni kokkee koo kana naaf hin darbu. Akkatti hin goggoge, xoolaa kee, maal akkan ta'uun jiru hin beeku ani. Mee mala naa himaame. Isa biraan immoo jechuudha, asumaan inni icciitii koo himadha isiniin jedhe, na dadhabsiisa, bakka nan dadhaba. Nan dadhaba, dhugaa dubbachuuf nan dadhaba. Akka kunoo qaamni koo muluun akka dubartii operaasiniin deessee na ta'a jechuudha. Hordoftoota, mee mala naa malaa, mee mala isaa naa himaa, qoricha isaa naa himaa. Nan gala yoon jedhee eessattan gala? Kaleessan dhufe, reefuun kun wa argeen iyyuu dhufe, reefuun kun waggaa ga'a. Nan hojjedha yoon jedhe qaamni koo muluun na butute. Sinumtillee mee subscribe, like naa godhaati, mee kanumaan illee na guddisaa. Mee sidisoon sissattu waan ta'e maa sissattu? Hin sissatina, mee hin sissatina, dhugaan siniin jedhe. Inde Oromoon harkisaa bal'aadha, siisiin beeku ammaaree kenna. Maal ta'anii simmama jettanii wanni jettu jechuudha. Naan sissatina. Mee ammumaa kaasaa subscribe, like, share naa godhame, naa godhame, dhugaa naa godhame. Maan taatanii? Inni guddate ofiinuu nama guddisuu hin beeku. Isaan guddan nama guddisa malee. Sooressa mana sooressaa dhaquun hin taatu.